Eenyu? Maxaxaa kootu mi'ati. Koatu onnee qabaatte koo mi'atu. Hin baasu. Mahammed mana kanaan bahu akkam jetta? Ni homboo Mahammed mana kana keessa. Deemsi saree maal na boochistaa miti akka na boochiste lama na boochistu amma immoo akka fatiyaa fatiyaa barbaadee jette kunoo kootu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkam nagii qabdani jirtani baga jiraattan. Nutis jirra alhamdulillah kunoo as geenyee bakkuma jirtanitti salaamtaan xiyyeetu onni irraa madditee isin biraa dhaqqabdu jecha. Arraan tana fatiyaan maal qabattee dhuftee jechuun keessan oolamu. Arraan tana waan hin kophaa dhufe Najjaashitu oggumee kana bilbiluu jira. Bilbilalee jalaan fuune yeroo hedduu yeroo 4 moo 5 na bilbile ganama kanaa jechuun kiyya. Dhiiroo maaliif na bilbile jalaa isin fuune beekaatillee hin fuune maaliif waan naan jechuu deemus hin beeku maal barbaadaas hin beekne sanumaatu as na baase dhugaa arraba isaanii waan isaan jechuu jiranillee usuttin jira. Maaliif tuffadheetin dhiise deebisa isaaniifillee deebisuu hin barbaanne garuu bilbila kana maaliif na bilbile? Walli anumaa deebisaa deebisuu didee saniif na bilbilanii waan biraaf na bilbilanii hin beeku. Waa hedduu jechuu jiran waan biraa dhiisanii fatiyaa nuti qabnee mana sheekaa geessinee sheekaaf akka buna danfistu goonaa jechuu jiran. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Ani sheeka isaan sheexana isaan gabbaran san ani nillee hin gabbaru gabbaruuf illee hin taa'u. Bismillah ani ilma namaa hin gabbaru. Ka gabbaran rabbi tokkicha qofaadha. Fatiyaa qabneeti akka sheeka ziyaartu akka sheekaaf buna dhaabdu. A'uuzu billaahi. Akkanatti beekutti rabbi tokkichaa gabbaran malee ilma namaa hin gabbarani. Isaan sheexana isaan olii gad deeman kana sheektichi akkana nun jee sheektichi sheekallee miti sheexana isaatu akkana nun jee akkas nun jee wallee duraan yoo jaartolii isaanii geessanii buna dhaabuuf jiraatte hin beeku. San mirga isaanii beera isaanii geessanii haa dhaabduuf bunaa miti miilaa irraa irraa dhiitu yoo fete. Ani immoo fatiyaan akka kiyyatti ani ilma namaatiif sheexana akka isaan gabbaran kanaa miti. Kabajaa fi abbaa kiyya irraa miilan hin dhiqa. San abbaa kiyya haqa narraa qaba. Ammoo sheexana isaan gabbaran san buna dhaabuu fi ziyaarii maal ta'uuf ziyaara sheexana isaan olii gad deemaniin beera isaanii ziyaarsisuu jiranii si'a buna dhaabsisuu fi jiranii si'a dhugaa san ni mala. Isaan ummata jaahilaa akka isaan ta'an fatiyaan ni taati mashma'an godhanii nama waa beeku alhamdulillah rabbil alamin nama diina kiyyallee jabeeffadhu hanga rabbiin jabeesse ni jabeeffadha maaliif intalti islaamaa wayii ni gabbarti hin dhageenye islaamummaa keessa wayii gabbaran hin jiru shari'aa keenya keessa rabbiin waanuma gabbaran san jibbee waanuma san hin araaramne rabbiinis shirkii akkasisan ni waan rabbii jibbe waan rabbiin jibbe ani hanga rabbiin keenyarra jaalatutti ni hin godhu waan rabbii jibbe tokko. Isaan san hundi dhaadannoo godhu jira ni hin dhageeyaas viidiyoo isaa ni arga. Maaliif tuffadheetiin dhiisee maaliif waan fedhan haa jaan dhugaan yoo fudhannee achi nageessan ani duutuu hin taane egaa bakkee san nageessuun san nageessanis yoo lubbuu tana narraa baha na qalan malee ani sheeka san ziyaaruu fi buna dhaabuu saniifuu maaltumaa na goostee ni hin raawwadhu an akkasiisan lubbuun na keessaa baate an akka kiyyatti lubbuu na keessaa baasan waan rabbiin kiyya jibbe hanga danda'u ni hin godhu anaa lubbuun jirtu hin godhu. Ammoo yoo dirqii na goossan gaa isaanii beeka isaanii biyya tana bitee jira yookaan isaanumaatu waa hunda harkaa qaba. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. Waan isinirraa jibbuu jirru maaliyyaan bakkee san dhaqee waan san godha. Isinumaa rabbi isin haa gargaaru jechuu jirra. Keessaa rabbi isin haa baasu ni danda'a haaliin keessaa rabbi isin haa baasu. Ani fatiyaan dhamaatu hin taane isin qabdanii bakkee san nageessuu shayxana keessaniif ani buna dhaabuuf miilarraa dhiquuf jinni isinii odeessaasan. Isinumaatti jira isinumaa rabbi isin haa gargaaru. Keessaa isin haa baasu du'aa isin goona. Garuu ani tanallee dubbachuun baane waan na bilbiltaniif maalittiin beeka. Najjaashi ni beekaa raqama adda addaa jijjiiree kana kaasu dinaan raqama dhibbaan na bilbila. Arramoo bilbila isaatiin na bilbile dhimma narraa qabu maal narraa qabu maa tokko hin qabnu nuti walii bilbiluu fi jinnis walirraa hin qabnu dhiise bilbila isaanii hun kaasu. Arrammoo guyyaa meeqa keessa arra maal dhimma narraa qabaatanii bilbilan. Arraba isaanii arrabsuu jiran waan fedha jechuu jiran dhaadachuu jiran sanuun ta'usutti hin jiran. Maaliif namni takka gizee nama tuffatan. Numa dhiisan. Gizee namni nama tuffatu namni kun maaliif na tuffatee maaliif na jalaa dubbachuu didee beekuu qaba ilmi namaa. Garuu uummanni waa takka hin galuufi saniifuu ittiin bilbilaa dhimma narraa qaban niin gaafadha. Ummata sheexanaani ummata akkanaas niin agarre ummata Yahudaa. Ummatuma akkamii isaa fi hamaqqaa isanis ummata jaahilaa ni hin agarre ummata akkasii. Laal Najjaash ni gargaara. Aloo. Aloo. Maal feeta moo maal bilbilaa oolta? Hasbunallah. Boo ani yoomin si bilbile ni maraatte gurba. Boo ani dhimma sirraa qabu hin qabu maaliifin si bilbilame? Boo namaan itti bilbiluu hin dabne dhaggeeffadhu ani namaan itti bilbiluu hin qabne nama akka keessanii kana ummata qushaashaa maal jeetiin itti dawwala? Maal narraa feeta? Maal dawwalta bilbila kiyyarra? Gurbaa Maammadsa yoo mana keetii firraa gabbaasuu baatte yooniin gurbaa san baara akka duraatti hin deebisin gurbaanis yoo nuti hin fuudhin ka manatti gaditti ati awwaaltee deessuun san siit tolaaf Fatiyaa siit tolaaf. Gurbaan awwaalle gurbaan laal gurbaan awwaale gurbaan kabajaan zaahiraan fataa jee taa'u jira. Waan awwaaluuf hin qabu maal balleesseen awwaala laal zanaa ta'ee taa'u jira. Eenyu Mahammad moo Mahammad mana kanaa bahuun taa'u. Yoo nuti sin boochisin gaammaas. Eenyu? Dabattee taa'u diddeemi. Nagayaan taa'u jira namni hundinuu alhamdulillah rabbil alamin maal feetan kanaachi. Akkam goota? Akkam goota? Ati dhaadachaa ooluu hin dadhabdu sa? Yaa dhamaa maal godhuu dandeessa ati namni gisee tuffatee sin dhiise nama hin dhiistan gurbaan kabajaa isin irraa qaba naamusaan nagayaan taa'u jira waa takka godhuu hin dandeessan. Yoo dhage gaa amma gaa amma dhage isaa fi balloodha Maammadii isin hundinuu baay'ee. Boolla keessa si haa darbu rabbiin balloo fi jinnii maal waa takka godhuu hin dandeessu dhaadachaan oolin dhaadachuu hin dadhabdu hafte. Maal hojii na agarsiistaa mee? Bohee alhamdulillah imimmaan kiyya san Muhammadii haaqe bohee san dabartee akka miree. Hin baasu Muhammad hin bahu mana kana keessa. Muhammad irraa dhimma qabdanii Muhammad ijaan na agartani. Nagiyaa si na dhorkaa boo nagiyaa si haa dhorku nagiyaa maalittuu na dhorkaani Muhammad mana kanaan bahuun jira afaan Oromoo ni beektaami. Alhamdulillah gaa rabbiin baasee kunoo sababa Muhammad godheef rabbiin baasee reessaan dabarte kalaas. Atuu eengada mana kana teessee akkasi fatiyaa qoonqoo na afaan naa kan jettee akka sareetti asii iyyaan oltu san dabarte yeroo waa hundi ni dabarti bar. Eenyu aboo namattiin hamtuu fida namattiin hamtuu dalagaatu jettani namattiin hamtuu fida namattiin hamtuu godhaatu jettani ifii hamtuu keessa seenuu danda'a. Najjaash barbaada kiyyee qabaatte kunoo mana kiyya ni beektaa kottu amma daqiiqaa jirru kana keessa kiyyaa solloqa ofirraa si dhorkuu dadhabeessa ta'e. Boo ani akka kiyyatti ilaala anuu fatiyaan ofirraa hin si dhorka kottu mee amma yoo atuu yoo onnee qabaatte koommee mana kiyya bira. Ganaa amat tokko sii baarka waliin agarreen godhuu taa'u. Eenyu? Si hollaalee si basotaa koo si hollaalee si godhuu taa'u. Aba rabbi si haa wallaalchisu. Ummata dhamaa shirkiin gaa shirkii fi seeriin gaa. Atu rabbi si haa dhamaasu atu sirriin jirtu teetiifuu. Akkatti nama godhanii akkatti nama biraa dhorkan. Ummata budaadha isin. Maaltu nu jidduu isin jira maaltu nu jidduu isin gubee isin. Jiruu teenya keessa maa gubattan? Amma gabbaasi birraa amsaa gabbaasi. In baasu kootu Najjaash barbaada keenya qabannaan kootu olaa kiyya bira anaatu si gabbaame waan na gootu san ilaala. Maxaxaa kootu mi'ati. Kootu onnee qabaatte koon mi'atu. Khalaas akkaan hin jeeti na laaltaati yoon ati birraa gabbaasuu baatte yoon silaa gaafa. In baasu. Mahammad mana kanaan bahu akkam jetta? Ni hoon bahu Mahammad mana kana keessa. Kan Najjaashii miti yoon gaafa yoon dhiiga hin boojjisin. Deemsaree maal na boochistaa miti akka na boochiste lama na boochistu amma immoo akka fatiyaa barbaadee jette kunoo kootu namni takka illee hin jiru mana kootu olaa kiyya birame atu yoo nama taate. Nadhoo. Deem dhaadachaa hin ooliin deem sheeyxaana. Waan takka Mahammad mana kanaan bahu Mahammad ganaa agartanii. Sheeyxaana narra jifate bilbila. Akkasii hordoftoota daawwattoota kiyya ni dhageessanii Mahammad mana keessaa baasii yoo Mahammad baaste malee siifi Bahaar akka amatti akka waliin harkinin goonee akka isa si wallaaluu goonaa ibsu jira hin dhageessan. Siirii isaatiin egaa yoo Bahaar akka amma dura ni goona yoo jedhan garuu rabbiin kiyyas na cinaa jira. Amma Najjaash rakkoon isaa maali? Dhaadannoo afaanii malee shaksiin dhufee nama hin barbaaddatu. Anuu isaa dhalaa silaa niin gayaaf silaa Najjaash dhufe. Garuu bilbilaan mana keessa taa'anii nama dhaadachuun kun dhiirummaa sii miti. Mahammad mana kanaan bahu. Mahammad isaan akkana dhaadachaaf garaa gubachuuf jiran kana ani Mahammad as baasetti hordoftaaf daawwattoota kiyya inshallah bismillah viidiyoo isaatiin walitti isinii dhufuu ta'a. Viidiyoo Mahammadiin YouTube illee banamee fi akka isin anaaf isaatu isinii dhiyaata inshallah viidiyoo isaatti irra taasaa waa hunda amma asitti taasisuu hin barbaanne akkasi Najjaash waan jechuu jiru hin dhageessan. Ani Bahar fuunee lammata siiriidhaan akka amatti akka si wallaaluu goonaa jirtu jira. Garuu ani rabbiin na wajji jira. Rabbiin nu cinaa jira. Waan fedhan dhaadachaa oolanis isaan waan beekan dhaadannoodha. Fatiyaa akkas goonaa, Bahara akkas goonaa, Balloo akkas goonaadha. Garuu yoo rabbiin godheef malee godhus hin dandeenya. Muhammad isaan gubatan immoo mana kanaa bahus hin ta'u. Inshaallah bismillah. Akka fedhan ta'an malee ifi fannisan if fannistan Muhammad mana kana keessaa gadi hin bahu. Kan Muhammad isin gubu jira akkam godhu deemtan? Miskiinni maal balleesse? Haqaaf dhaabbate maal godhe mee? Waan silaa kan hin taane bara cinaa isin deebisee jira. Otuma isin bira jiruu isin deebisee gurbaan waan kanaa waan fedhe waan haraam isin waan nyaadhaa jee isin deebise. Maaftu isin gubere gara? Haqaaf dhaabbate. Namni haqaaf zamana kana gaa zamana cubbuu keessa jirtu kana namni haqaaf dhaabbatu hin jaalatamu ni beeknaa san. Garuu isin feetan jibbitanii gurbaan haqaaf dhaabbate. Namni haqaaf dhaabbate egaa dilana yoo jibbame egaa isinumaa beeka. Akka keessan cubbuu keessan jala deemuu didee bahee isin harka alhamdulillah rabbil alamin arras borus Muhammad akka obboleessa kiyya tokko nu cinaa jira hundi keenyaa wajjii jirra. Qeessi takka irraa jabsuu hin dandeessan. Yoo agartan kan isinumaa beeka. Garuu otuma maamma maamma jettanii illee fannisuu taasisan. Mahammad niu ni gartan inshaallah. Rabbiin haa jiru nuti jenne ni gartani. Mahammad haqa isaatis ol kaasa. Nama haqa qabu. Isin namni hin jaalatin malee rabbiin ni jaalata. Ilma namaa bira jaalatamaa hin qabu malee rabbi bira jaalatamaa qaba. Saniifu waa takka fiduu hin dandeessan. Waan isin fiddan ni laalla. Inshaallah biznillah. Garuu ani bilbila kiyya irraa harkaan kaayeen isin jeetin jira. Kiyyaa nadhoo baratti. Najjaash baanaan nimi. Ati barri sila afaan qabaattee nama dawwata namaan dhaadachuu hin qabdu afaan kam qabda? Yeroo takka shita si kaayan yeroo takka asii akka sareetti iyyita. Saniifuu sila ati akka kiyyatti sila ustee taa'u qabda ati bar du'aadha. Nama du'eef sii tokko. Dhiirummaan qaba jettee akkana xarraq xarraq hin jiin. Silaa zaahir baatan nama dubbii barbaaddan. Silaa akka namaatti harkaan deemtanii nama barbaaddan. Wayyaa ture. Maaliif nama dhalaan ofirraa si dhorku ati. Sanuma sila afaaniin mana keessa teessee dhaadachuu irraa sila as baatee nama barbaaddatte wayya. Wal faama namu. Namu lubbuma qaba. Lubbuu namni lama qabu hin jiru. Tokkuma qaba namu. Saniifuu hordoftaaf daawwattoota kiyya gurbaa kanaan na aarsee bilbila na bilbilaa malee haaduu gizee itti dawwalu maal na bilbiltaa naan jaa. Ani dhimma isirraa hin qabu. Ani dhimma maalirraa isarraa qaban bilbilaaf. A'uuzu bilaa nama akkas isaan wajjin dhimma tokko hin qabu. Uummata najiisa. Najisni hin xaaramu jette Oromoon. Akka fedhe ta'u hin xaaramu. Yoo har'a xaarame borus bakkuma sana argama. Saniifuu inshaallah viidiyoo biraatiin hanga walitti dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.